Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kabajamoota obboleeyyan kiyya kan iimaanaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin keenya fedhe, kitaaba Arba'iina Nawawii ka waliif irra bahu jiru sani hadiisatti aanurraa waliif irra baanaa jechuu. الحديث السادس وثلاثون، حديث 36ffaa. عن أبي هريرة، أبا هريرة أديفمه، رضي الله تعالى عنه، ربين ألته إسر هاجالته، عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي راهن في أديسيتولا نجا في رحمن ربي سرت هاجراتو، قال، نبيين نجاه: من نفس، نمني فوره، namni hiike takka namni fure، عن مؤمن، mu'minarraa namni fure، كربة، cinqii takka، من كرب، cinqoowwan، الدنيا، addunyaarraa namni cinqii takka cinqoowwan addunyaarraa tataate takka namni fure, namni gartee namni rakkataa tokko rakkoo isaa gargaaree jechuu, addunyaa tana keessatti namni fure، نفس الله، rabbii inni fura، عنه، nama kanarraa, nama muslimaa irraa cinqii irraa fure kanarraa rabbiin ni fura، كربة، cinqii takka irraa fura rabbiin، من كرب، cinqoowwan irraa، يوم القيامة، cinqoowwan guyyaa qiyaamaa irraahi rabbiin isarraa fura. ومن يسر، namni laaffise، على معسر، nama rakkataa tokko, nama hiyyeessa tokko namni irratti laaffise jechuun, nama fakkeenyaaf deynii nama kennee takka liqii nama kennee, liqii san namni ati itti kennite sun guyyaa ati isarraa eeggattutti sii deebisuu dadhabee, duuba ati isa kana irra laaffifte jechuu. Irra laaffisuun akkamiin irra laaffifta? Karaa sadiin irra laaffifta. Karaan tokko yerootti idaataaf jechuu, yeroo baay'ee takka lama sadi haa humaa baatii shaneefaa keessa naafiti itti idaataaf hanginni harkatee sii fidu. Kan lammeeffaa immoo yoo inni wamma xiqqoo qabaate immoo cinaafaa dhiifteetumaa wamma xiqqoo fidii jettee dhiiftaaf. Yookaan immoo ka darajaa guddoo rabbi irratti harkachuu barbaadde yoo taate, isuma sanuu dhiiftaaf jechuu guututti. خلاص, sii dhiiseeti, waa takka yaadin jettaan. Sani jechuun namni akkasitti gartee nama cinqame kadeenii irra jirtu tokko irratti laaffise، يسر الله، rabbiin ni laaffisa، عليه، isarratti، في الدنيا، addunyaa fi، والآخرة، aakhiraa keessatti illee cinqii isaa, rakkoo isaa rabbiin irraa laaffisaa. ومن، namni، ستر، dhooyse. ومن، namni، ستر، dhooyse, eybii dhooyse jechuudha, hamtuu takka dhooyse، مسلما، nama muslimaa tokko, namni eybii takka hamtuu nama muslimaa tokko dhooyse. Akkas jechuun nama arkite, nama waan hamtuu takka dalagu, nama san cal'isuu gartee dhooysuu jechuun gadeemtee nama odeessuu dhabuu sani jechuu. Amma ati laakiin gorsuu dandeessa jechuu nama san kophaa isaatti, so nama biran taane kophatti yaamtee obboleessa keeti akka inni ittiin deebine feeta, isa gargaaruu feeta, ifii immoo ni gorsite jechuu. Ammoo deemtee ati hawaasa keessatti bara baluu isaa kana dalaguun arke, balaa abaluu intala isii kana dalaguun arke jettee nama kana gartee saaxil nama baasuu kana jechuu. Namni nama eebii takka hamtuu nama muslimaa tokko dhooyse akkas jechuu, namatti odeessitu dhooysiteef, ammoo ati isa gorsitee immoo dhooysiteef، ستره الله، rabbiin nama kana ni dhoysa, eebii nama kanaa takka hamtuu nama kanaa ni dhoysa، في الدنيا، duniyaa fi، والآخرة، aakhiraa keessatti. Rabbiin atilleen eebii ta'e, namuu eebii qabna, sa'a 24 eebii qabna ilma aadamitti, rabbiin eebii keenya nuuf dhoysaa jechuudha. Eebii nama kanaa rabbiin سبحانه وتعالى ni dhoysaa jechuudha. والله، rabbiin، في عون، gargaarsa keessa jira، العبد، gabrichaa. والله في عون العبد، rabbiin سبحانه وتعالى gargaarsa gabrichaa keessa jira. Rabbiin gabricha tokko ni gargaaraa jechuu. Maa kaana waan taheen alcabdu gabrichi fi cawni akiihi gargaarsa obboleessa isaa keessatti. Akkas jechuun namni muslimaa tokko yoo obboleessa isaa ka muslimaa, obboleettii isaa ta muslimaa tokko yoo gargaare, gargaarsi Rabbiitiis isaa wajjiin jira jechuu, Rabbiinis isa gargaaraa jechuu. Waman salaka namni seene xariiqan karaa yaltamisu ka barbaadu fiihi karaa san keeysatti cilman cilmii ka barbaadu, cilmii jechuun beekumsa diin islaamaa kana ka barbaadu, sahhala Allaahu Rabbiin ni laaffisa lahu nama kanaaf bihi seeninsa saniin xariiqan karaa ilal jannati gara jannataa Rabbi laaffisaafi. Gabaabdutti namni beekumsa diin islaamaa kana barbaaduudhaaf karaa seene jalqabe jechuudha, Rabbiin karaa inni jannataan itti seenu isaaf laaffisaa jechuu. Wamajtamaca walittiin qabamu qawmun ummanni tokko fi beeytin mana tokko keessatti walittiin qabaman min buyuutillaahi manni sunuu manootii Rabbi irraa ka tahe jechuun masaajida jechuun masjiddan jechuun ka tahe yatluuna ka qara'an kitaaba Allaahi kitaaba Rabbii ka qara'an, suni Qur'aana jechuun, Qur'aana ka qara'an, wayatadaarasuunahu ka ammallee wal barsiisan baynahum idduu isaaniitti walittiin qabaman. Yoo wali qabamanii akkasitti kitaaba Rabbii, Qur'aana Rabbii qara'anii if idduutti illee wal barsiisan hoo, illaa yoo taate maleen taane, nazalat yoo itti buute maleen taane, yoo buute maleen taane, calayhim isaan irratti as-sakiinatu raggaatiin dasiin qalbiidha yoo isaan irratti buutu malee hin taane, wagashiyatuhum yoo isaan hagoogde maleen taane, arrahmatu rahmanni Rabbii, waxaffathum yoo isaan kana gartee isaanii marsite maleen taane, almalaa'ikatu maleeykaatu isaan kanaan dhufee marsaa jechuu, gammachuu waan isaan jaalala waan isaan dalagan kanarraa. Wadhakarahum Allaahu Rabbiin isaan kana dubbata, warra kan wali qabamee gartee Qur'aana qaree wal barsiisu kana mana Rabbii keessatti, fi man cindahu warra isa birat tahe keessatti Rabbiin isaan kana dubbata. Akkasi maleekaa gurguddoo Rabbi bira taate keessatti Rabbiin si dubbataa jechuun, kun gabrootan kiyya akkana akkanatti naaf jecha kun olaala wali qabamanii Qur'aana kiyya qara'anii wal barsiisu jiran jeeti, Rabbiin maleekaa kabajaa qabdu isa bira kabajaa qabdu keessatti si dubbataa jechuu, nama kana dubbata, ummata kana dubbata jechuu. Waman baxxa'a namni gartee rinciceen bihii isaan, rincicuu jechuun namni gartee booda'aanse jechuudha, namni booda'aanse takkaa gartee namni rinciceen bihii isaan amaluhu dalagaan isaa, namni gartee dalagaan isaa booda isa aansite, lam yusric isa kanaan hin daddafu takka isa kana fuulduratti hin oofu nasabuhu firri isaa jechuu. Yoo ati addunyaa tanarratti Rabbii kee dhugoomsitee, Rabbii kee tole jettee kheyriin dalagatin, aakiratti firri kee hundinuuhu if dura si oofanii jannata sin naqanii jechuu. Dalaguma nuti asit daleynu tanaanu namni gartee gizee shafiicallee wal godhu, laakiin dalagaa Rabbii dhugoomsitee dalagaa gaarii dalaguu qabnaa jechuu. Wanni xixiqqoon takka sirraa irratti namni akkasitti shafiica sii godhe jechuu. Asii laakiin zero taate, waa takka yoo taate dubbiin jabduudha jechuu. Akkasii gartee amma akka fakkii gartee nama fakkeenyaaf barmoota baratuu ka test fudhatuu haa jennu. Nama kana yoo digirii amma namni gartee kolleejii fi iskuulaa fi yuunivarsiitii irraa fudhatan kana maallaqaan deemteen bitattu, ta bitatan illee numa jirti ta kijibaa takka, namni illee sun hin fudhatu. Laakiin haa taatu, ta dhugaa san fudhachuudhaafati dalagattee waan kana akka gaariitti if qopheessitee test tana, imtixaana kana if qopheessitee waan san deemtee dabaruu qabda jechuudha. Nama deddeemeetuma ka waa takka illee hin qu'anne, kan baranne, ka waa takka illee hin goone, yoo teessee immoo ka deddeemu taate, guyyaa gateessee test irra teesse wanni ati fiddu hin jirtu, zero fidda jechuudha. Duuba eega gartee waa hellan kee hundi deemanii digirii eega isaan fudhatan booda, firri kee maallaqa guutuu wali qabanii. Digrii san fuudhanii sii kennuu hin danda'anii jechuudha. Kun egaa misaala xiqqoo takka, yaani jechuun karuma dalagaa hundatu, dalagaa addunyaa fi akhirattuuhu wahuma abbaan dalageetu Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'ala sanumaanii waliin nuu qabee akka hadiisa baranne keessatti achitti galata guutuu nuu kennaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala Rabbiin kana hundarra Rabbiin nu haa gargaaru. Hanga hadiisatti aanutti walitti dachaanu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.